Keessanii ana Saalihaadha. Har'a garuu wallaalchiseen dhufe. Ani mooneteera. Umeera. Meeraan. Kanara. Akka mi'aarra akkasiin nan barree fedhee ture, garuu lama ijoollee lamaan kan gatii na bira jiranii fi na baruun keessanii nafuu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Irra deebi'ee akkam jirtu? Nagaa keessanii akkamadha? Narraa bareeda? Bareedutu akkasitti uffadheeti. Nan bareedaa mooneeti? Hin bareeda? Dubbadhu kaa. Kanan jaalladha garuu waan hundumaa kan bareeda kana du'ama. Atoo. Hundumaa kee bareeda. Asii hundumtu bareedaadha. Maaliifin akkasitti uffadhe seetanii? Hawwii koo gatii ta'eefidha. Garuu baay'een hawwa. Biyya kana keessatti immoo akkasitti uffadhee deemuu hin danda'u. Biyya faranjiin beektu. Lammata immoo hojii gatiin hojjedhuu fi hojii wajjin immoo akkasitti bakka hojiitti na ari'u. Guyyaa tokko na ari'utu akkasitti hojii deeme. Inni argamu illee gaafa kolfitu. Gaafa kolfu keessatti hin kolfa kan argisiisamu. Okay. Kanaafi inshaallah guyyaa tokko biyya kootti galee akka kanatti uffadhee rabbii koo alhamdulillah jedhee akkanii Alhamdulillah. boqodhu Tabaarakallah. Abdiin qaba inshaallah. Maaltu beeka akka nawweetti nafu. Egaa har'a kan viidiyoo kanaan isinitti dhufnee fi Umeeraanii fi Mooneetiitu koomii isinirraa qaba. Innis maayinni Komitti mee Umeeraan beektu komantii. Viidiyoo yuutuubii irratti ituma teenyee ilaallu jechuudha. Viidiyoo isheen yeroo xinnoo turte kan sirbaa turte ture, sirba sirbiti nama kara 300,000 olitu ilaale viidiyoo ishee jechuudha. Viidiyoo ishee kan ilaalaa ture nama 300,000 ooladha jechuudha. Like ishee isinitti himuu hin danda'u. Namni share godhe baay'ina isaa isinitti himuu hin danda'u. Amma gaafa inni intinii kootti deebi'u quraana gaafa post goggootee isa argitee ilaaltee, ammas immoo isa sirbitees ilaaltee jechuudha. Gaafa ilaaltu "Maam" naan jette. Namni keenyaa jechuun Oromoonii Maam. sirba jaallata jechuudha naan jette jechuudha. Innaan Maam. Mama. Na dhaggeeffadha. Sirba jaallata jechuudha. Quraanarra Oromoon sirba jaallata. Kanaafi al tokko tokko maaliif gidduu gidduutti Mooneetii wajjin aadaa Oromoo hin agarsiisnu Umeeraanii wajjin jettee na gaafatte jechuudha. Ani immoo deebii ni qabu dhuguma. Namni baay'ee sirba kan inni like fi share fi tag sii gochaa ture sirba yeroo sanaa jechuudha. Gatii ati gatii sheexaanni isaa wasawwasee fi Asawasa. amma garuu sheexaanni salaata fi quraana hin jaallatu. Gaafa ati quraana qaraatu namoonni sheexaana qabanii danda'anii dhufanii like fi share sii gochuu dadhabanii kanaaf hin jedheen jechuudha. Akka kanatti inni ibsuu fi yaale, dogoggora yoo ta'e hin beeku garuu Guyyaa tokko tokko isin live nuun seennu quraana keessan qara'u. Nama baay'ee ba'a live keessaa achi booddee. Gaafa ati quraana jalqabdu. Argin dhageessamine gaafa nani quraana qara'uu eegalu, gaafa haasaa naasa'u nama baay'eetu gala. Gaafa nani quraana jalqabu nama baay'eetu keessaa ba'a. Jechuun egaa kuni akkuma ilaaltu waan kayriin tokko akka inni ulfaataa ta'ee nama sana taa'ee si ilaaluuf si dhaggeeffachuun baay'ee akka itti ulfaatu tokko hubattamne. Kanaaf iyyuu komiin Umeeraan kanadha, kan Moonetiif kan Umeeraanii. Akkasiin share fi like gootaniif immoo Laavis nun dagatinaa Facebook irratti. Subscribe. Kanaaf ijoollee kana jajjabeessaan isiniin jedha. Like fi share tafa malee quraana keenya hin dhiisnu. Hin dhiisnu. Hijaaba uffachuu Hin dhiisnu. In dhiisnu. Yoo feetan Dhiisnu. Like. Share. Love. Nu goora. Yoom feene dhiisaa jedhu. Nuni kanarraa eessayyuu hin naqnu, sirbi hin jiru, waan takka hin jiru. Puff jedhe deeme. Quraana bichaa jedhe. Okay. Nuuni sirbinu, nuuni dannasnu, quraana immoo keenyatti fufnaa, hijaaba uffatuuf fufnaa, achumatti sirban deemen bara. Kanaaf subscribe godhaafi. YouTube isaanii seenaatii godhaafi. Tufteera. Akkaataa uffata koo har'aaf immoo comment naa barreessaa. Inshaallah du'aayitiin immoo nan dagatinaa. Wallaahi hawwiin koo ituu danda'ame daqiiqaa kanaa jalqabee akka kanatti adeemuudha. Yoo mallee mana tsariitiin deemuu hin dadhabee, akkuma dubartoota islaamaatti ija koo bicha akka mul'atu goree kan deemutti inshaallah. Subscribe, like, share, love, gooranii. Nu goorani miti. Nu goorii. Du'aayii guddaa nu barbaachisa, please. Du'aayii nu godha. Rabbiif jedhaati du'aayii nu godha. Du'aayiin baay'ee barbaachisaadhaan isiniin jedha. Galatoomaa, nagaatti isiniin jedha. Nagaatti. I love you. I love you too. Nagaatti isin jaalladha. Ciao. Si jaallannaa.